namni akka koo gurbaa kaa dhaggeeffatan jirtu ani akkasiin suusii kubbaa qabdan suusii asaasaana qabaa jira jechuudha viidiyoo dhaggeeffanne. Waggaa 22 inni waan caanyaan. Nuti immoo waggoota 45 nyaata gaanya. Dhugaadha wallaahi. Sinnibu abbaan keenyas nutis nyaatuma minyaa ofaa nyaanne hin beeknu. Maaf sin dhaga'ama. Har'a qofa Finfinnee irraa xinnoo ishee yoo sitte sireedhaan nama baatee mana qorichaatti fidu. Har'a yoo xinnoo ishee gara baadiyyaatti sitte ani wanti baay'ee na ajaa'ibu. Jireenyi isa iskiriinii keessaan ilaaltu miti. Iskiriinii qofa keessaan tapha ilaaluun taasisu. Maal ta'a tokko yoo magara duuba kee ilaalte mee gola abbaa haadha kee yoo ilaalte jireenya Afrikaa kana yoo ilaalte Oromiyaa kana yoo ilaalte amma Oromiyaan magariituudha. Sammuun ilmaan ishee immoo qooraa gugaadha maal fayyada kun. Akkas taa'arta yoo ta'e Arsenaaliif immaan buustee carqii isaa baattee mina taa'arta yoo ta'e utuu mucaa qabaatte mucaan akkas ta'uun barbaaddaati. Utuu jireenyaan qabaatin, utuu hojiin qabaatin, utuu harki isaa ogummaa, sammuun isaa beekumsa, garaa isaa irra onnee isaa irra gaarummaan tokko hin jiraatin, jireenya isaa irratti jijjiirama tokko utuu hin argin maalet eenyutu jiraata eenyutu cabacaba. Maaliyaa Arsenaal uffatee suuqii wayitii killee bituu dhufe. Killee bitannaa mucaa raayidiif jedhu faara dhaabadhee ni gaara. Jaan godhanii afooti. Gareen ta'e wayimuu duuba taa'aa jiru. Isaan keessaa killee bituu dhufe. Meeqannaan hanqaaquun birii 24 maal killee 82 ture miti jedhee karaktara. Dhugaadhaan. Look, 22 gidduutti kirkiriin uumama taanaan birriin lama siif maata hin godha taanaan ati addunyaa biraa qabaachuu hin qabdu. Do you deserve? Malat sii mala bashannanni sun dhuguma sii mala. Waggaa 40 irraa hin bashannantu ati. Waggaa 10 irraa koo bashannanni jira. Waggaa 10 irraa waan Arsenaal nyaatetti miti kanatti gadi baatu. Jireenya har'a ofii keetii ijaartetti gadi baatu. Period. Umrii dargaggummaa keetti wanta si gammachiisu qofa miti. Cubbuun iyyuu nama gammachiisa marra. Wanta si fayyadu irrattis xiyyeeffachuu qabda. Angaba kiyyaan nama kana jala deemaa baradhaa. Dhugaa rabbii namni kun bakka sammuu deeggartooti kubbaa miilaa inaaran garuu dhugaa jiru sirriitti jechuudha. Rabbii dhukkuba buusee dawaa jala buuse jedhan. Akkuma deeggartoota kubbaa lafarra sin naqe dawaa sin jala kaa'e nama likkii sin galchu. Naa ta'eera naa dhugaa rabbii namni akka kun gurbaan kun isinii ta'e jirtu. እድለኛ መሪ ነው ያገኘችው። ይሄ መመስከር ፈልጋለሁ። የፈለገ ከጠቅላይ ሚኒስትሩ ጋር ልዩነት ይኖራችሁ የፈለገ ጥሉት ኢትዮጵያ የቴክኖሎጂ መንገዷ ይሄ ጠቅላይ ሚኒስትር ባይኖር ኖሮ በዚህ ርቀት የምትሄድ አይመስለኝም። የቴክኖሎጂ አፒታይቱ በጣም ትልቅ ነው። እንደውም እኔ ሞቲቭን ባቅ ደስ ይለኛል። እኔ እስከዛ ነው ማስበው ባይዘው የአፍሪካ ህብረት ሹመት ሰጥቷል ለጠቅላይ ሚኒስትሩ። ሹመት የሰጠው ከምን ጋር የተያዘ ነው? ከቴክኖሎጂ ጋር የተያዘ ነው። ዝም ብሎ ነው የሰጠው? በድለላ ነው የሰጠው? በጉቦ ነው የሰጠው? ዓለም ወደ ዲጂታላይዜሽን እየሄደ ነው። ኢትዮጵያ ደግሞ አይኗን ወደ ዲጂታላይዜሽን አዙራለች። እኔ ከምሬ ነው የምነግራችሁ። እስቲ አስቡት አሁን ሌላ አይነት ሰው ከቴክኖሎጂ ጋር የተጣላ ሰው መሪ ቢሆን ኖሮ ማለት ነው። Melamu ahai, hati rer kalau furo.